Qawweedhaan na doorsisee qawween na doorsisuu sanis Fatiha jecha illee hin jiran. Intala tana bakka nan citii jalaa baasee Fatiha himeefitti baar intala tana jecha na qabate intala lillii tana jecha. Intala lillii tana jecha silaa na qabachuu hin qabu. Fatiha jecha na qabatee hin jaa Fatiha mi'uu miskiina. Mee baar Fatiha jechuun bira dhaabbachuun dirqaman. Wanniin baar keenya gaafadhu. Intalti ililliin jaantuun kabeellittiin kabeellittiin. Kofli kofli koflaan bareeda. Ogeeyyi koflaa godhadhu aadaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya har'aan tana Balloo biratti hin argama. Maaliif Balloo bira dhuftee jechuun keessan illee ni oolamu. Salaamtaa inninis isin gaafatee waan hin as dhufeef bal'inaan isiniif hin ibsa. Salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya har'a gaa hafiizaatu jechuun gaa ganda keenyatti na dhufee waan dhufteef illee gaa walumaa gaa walumaanuu kabarru ta'a. Mee asumaanuu waan na bira dhufteef. Ani wanni si Balloo bira irraan tana dhufeef ni beektan hordoftoota keenya hedduu garaa na nyaate hedduu garaa na balleesse. Maali yoo jettan dhimma Fatiyaa fi dhimma Bahar. Ililli nan daangeessu dhimma Baharii fi ka Fatiyaati. Dhimma Fatiyaa fi ka Bahar kanarratti maaliif Balloo bira dhufte yoo ka jettan taate Balloo ati qoy waan takka laal ilmi namaa kun hoggaa waa dalagu hoggaa waa dubbatu waan takka irra dhaabbateeti waa dubbata. Yoo haa'o dhugaa dhoyfatee si galeemi haanuma fakkeessu jedhee kijiba dubbata. Dhugaan ni dhoyfama beeka dhugaan ol ba'ee ni badaahu. Dhugaa yoo ol ba'e jiru isaa. Saniifuu ati dhugaa dubbachuun jirtamu kijiba dubbachuun jirta waan kanaan sirraa baruudhaaf dhufe. Ani waa'ee Fatihaa kana irra Waa'ee Fatihaa irratti. Waa'ee Fatihaa irratti ani dhugumaan dubbachuu jira. Maaliif micoon tun Fatiyaan tun jechuun waan doorfamtee garmeeqaan rakkachaa baarees rakkoo irratti oofaa ililliinis rakkoo mana irratti baar fidee ka dubbitan hunda itti fide beekadhu baari. Baar fidee micoo tana irra kaayee baar waan jaalatuuf fidee micoo tana irra kaayee. Anillee achi dhaqeetiin cisa takka kan irraa baasallee yoo gartallee hin beekne irraa baasee oguun jalqu micoon baar sirruma feeti. Baar akkana akkanatti fedha akkana akkanatti fedhateeti waa hunda naa gaddiitee hin ta'eetti mire. Saayirratti gaa Fatihaa tanarratti heerumuu dhaqqabdu. Baar heeru baar gartee yoo feete baar akkamatti heerumu malee baar gartee haasee heerumu malee ammoo Fatihaa irratti ati baar heerumuu dhaqqabdu jeetiin achirra waliin kaanee. Garuu waan takka ni beektaa? Ani gaafa sana waan kana guutuu keessatti hedduu bal'inaan hin beeku. Maaliif bakka dalagaatiin jira? Bakki dalagaa warreen an dalagu sanillee shabakaa hin qabu. Hedduu shabakaa sooshaal miidiyaa. Egaa namni immoo dalagaa irra jiruuf namni dalagaa irra jiruus kan saba kana naannessuu hin ta'u waan dalagaa mana keessatti dalaguuf arabiillee namatti hin dhiisu. Saniifuu ni beektaa taniin dhugaadhaan qabatamaan arkee anis galaan na badee edaanuu fakkeessuuf immoo Balloon kun dhugumaanii onneerra laalaa Fatiyaadhaaf qaba quuqama Fatiyaadhaaf qaba. Kamiif makiinaa keessatti qawwee si qabatee jireenya ilmaan keetiitiif yookaan jireenya bultii ta'e yoo barbaadde. Akkamitti waa fiidoo jechuun martee jechuun irratti waan dhimma gartee mana kiyyaa irratti dhimma bultii tiyyaa irratti maaliif seentaa ta'erraa jechuun akka gartee jiraattu ilmaan kee keessa jiraattu ta'e jeeti qawweedhaan na doorsisee qawween na doorsisuu sanis Fatiha jecha illee hin jiran. Intala tana bakka nan citii jalaa baasee Fatiha himeefitti baar intala tana jecha na qabate intala lillii tana jecha. Intala lillii tana jecha silaa na qabachuu hin qabu. Fatiha jecha na qabatee hin jaa Fatiha mi'uu miskiina. Fatiha jechuun bira dhaabbachuun dirqaman. Wanniin baar keenya gaafadhu. Intalti ililliin jaantuun kabeellittiin kabeellittiin mee Fatiha irra maaliin sii caalte? Maaliin irra bareedduu isa? Maaliif Fatiha geessi? Maaliin eessaan geessi Fatiha? Fatiha silaa geesse woo nagayaan. Silaa Fatiha geesse arraan tana silaa intala kabajaa qabdu taate intala iktiraama hin qabne intala haatee afaan keessa hin dhahin intala amsumaa afaaniin godhatin baalagee taate silaa arraan tana ani guyyaa san mana keessan keessa jiraadhe naaf isiin afaaniin wal faamuu dhiisiti humnaan wal faamna garuu tuni beektaa wannummaan ani keessa kiyya kana na balbalchu jiru na uwwisu jiru. Ati amma hin aarini maaliin beektaa aaruu malee obboleessa keetii jechuun waan rakkoo tana fidee amma ilillee jecha. Ililleen tun wayoo ati goota illee hin beeknu. Dhalaan takka takka immoo namaa sin dhamaafti. Bar fokkottu fedhee nama dhamaasa bara. Intalti tun immoo akkuma kan fokkottutti akkuma fedhee haran biree irratti waa itti gootee immoo baar kana gara gochuun mara. Baar kun ammaa haala duraanii hin qabu. Duraan ammoo walumaan beekna obboleessa kiyya obboleessa keeti. Walumaan beekna miskiin. Waan nuti immoo irraa dhaabbu jeen irraa ni dhaabbata. Arra immoo irraa dhaabbuu waan kana jeeyan jechuun Fatiyaa bira dhaabbannaan akkamiin Fatiyaa bira dhaabbattaa? Ati jiruu ilmaan kee ilmaan kee jiraachisuu hin feetu. Akkuma iccitii sana waa ati na gabbaaftaa jee kaloolee shakaf ta'e akka ajaa'iba lolu ta'e beekadhu. Yoon telefoona itti bilbilee mana telefoona jalaan kaasu. Naasii magaalaa kana keessa jiraataa jeeti lolu jira beekadhu. Garuu mee dhiisi gaa intaltu sun waatti godhuu dhabdu intala tana wajjin immoo isaas mataan uwwinu garuu immoo akka inni Fatiyaatti roorrifne Fatiyaa bira dhaabbanna. Akka namni intala tana irratti hin fuune Fatiyaa irratti intala Fatiyaa bira dhaabbannee intala tana baarsu akka hin fuune goonaadha nuti beekadhumma. Ani waan inni qaanfadheef siif himu gizeenii fi manas Fatiyaa dhaqe gizeenii fi ol deebi gizeen ol seene Fatiyaa akkami mee baararra si dawwalee Fatiyaa mee irra baar maal siin jedhe wahuma takka waa'ee gurba obboleessa keetii irraa waa takka quban qabu naan jedhe obboleessa kiyyatee Amma amma jechuun qaama badeeggataa kana keessa. Eeywa waa'ee baarraa waa takka quban qabu nan gaafatin naan jette waa'ee baar na uwwisee jira nan gaafatin akkamittiin Aboo isin gaafadha mataan ni oowwe barbaada. Akkamittiin gaafadha Fatiyaan illee Koo miskiina obboleessa beektaa. kiyya anaa wajjin hin mari'anne intala alagaadha taniif jibbe jaalala beeki isaan kana jaalalumaa jidduu fi dhufee ilmaan walirraa dhalanii ilaa as jaalalumaa wajji jira. Ay, wallaahi. Arraan tana ililliin sheeyxaantittiin ibliis ibliis eegee qabu dhuftee walakkaa seentee. Har'a adda baasuudhaaf bari yaalii godhuun maal isin? Ilmaan Mana isaa mana jechuun mana Fatiyaa isaa oowwaa keessatti diidee. achi keessatti yeroo mana jetti bara. Achi keessatti Oromiyaa kurpaa afur shan qaba. Achuma keessatti Oromiyaa Fatiyaanis tana anis tana asitti masaanuu ta'aafi. Mee dhagaa hordoftoota kee. Mee akkamitti isin Mee akka waan jechuun? garaa nama gubu waan garaa nama gubu namni masaanuudhaan akkamiin mana kana keessa waliin gala sanuu masaanuu intala nagayaa silaa intala iktiraama qabdu silaa ta'e ee wayyaatu intala ibliis intala sheeyxaana rabbiin eegee micciiree gadhiise tanaa wajjin kurfaa takka keessa shuggaa takka keessa namni akkamiin gala. Aboo Akkam namni wajjin dhiirtiin jiraata? hojii isaatiin dhiisuudhaan hojii isaati masaanuu taate. Duuba sana arraan tana baay'ee keenya mana isaarraa bee qabbana tanaan Anammas waan hin jiru bari ala beektaa? galuun Anammas waan hin jiru. Inni makiinaa keessa galee inni isin makiinaa keessa gale kana dhiiroo michuu matanaatu heerumuu deemu baariitu isaa heerumuu deemu. bahariitu isii heerumuu. Baariitu ishee heerumuu deemu malee akkamiin michoo kana wallaachiftee inni baar kana wallaachiftee michoon waa fincaan baaftu waa waatti gootu beekadhu waan adda addaa jira miti bitana keessa Hakii, dhalaan jechuun yoo fuutee harkuma kanaa waan si fuuteen bara mana sheekaa baay'atee bakka takka takka baay'atee bara waa si Waan godhatti hedduutu bara jira, saa. akka dhalaan akka dhiirchi irratti hin fuunees dhalaan ni gootu akka immoo of jaalattus dhalaan ni gootu garuu tana rabbi irraa baraaru garuu tana rabbi baasuu irratti hin Garuu godhini. bahar yoon an biyya tana keessa waa ta'e yoon an biyya tana keessatti naaf ililli waa goon yoo haan ililli waa godhe yoo haan ililli waa na goon sheenaan akkasirraa hin baane. Wanni kun hundi beekamu sababaa baarsu gaarii beekamu. Sababaa bahar Sababa yoon sababa obboleessa keessatti beekamu. Sa- yoo Amma na yoo ishii tana waate- gartee immoo ati akkana akka wal gartan taate Irraa wal qabattanii waa wal godhuuf mara. Sa. Garuu baarsu fe'an waan kana immoo dirqama laalee hallii godhuuf ani viizaa teenya michoo tana jalaa dhaabbeetiin jira. Michoo tana wajjis wal hin dhabin bakka garteetti jee as baheellee viidiyoollee maru. Amma jechuun makiinaa keessa illee makiinaan tun bakka feete makiinaan tun bakka feete magaalaa keessa deemtee dhaabbattee mire Sa. makiinaa tana barbaadaa oolla makiinaan tun Eessatti agarra tanaatti makiinaa? tabaarii tanaatu ta nama arabaati eenyutti beekare. Eenyutti beeka makiinaan hedduudha nama Egaa biyya yoo fedhe tana gaara keessa keessa yoo fedhe magaalaa keessa keessa makiinaa tana barbaadee dhame telefoon nama jalaan kaasu. Garuu inni as bahee yoo gartee viidiyoo irratti illee tuffate yoo inni illee bakka ati jirtu illee dhufee intala tana waliin gahini ani intala tana hin jaalanne ammoo namumaa tokkana kanaan juutaa naan jee kanatti naan rabsu jira maqaa malee ani mana kiyyatti nagaan hin galaa furmaata jee Yoo- manguddoollee yoo akkas- habirina manguddoollee nama biraallee fidee walitti nu fayyisaa ta'an jechuudha. Yoo akkas Namni kajuu biraallee- ta'e yoo akkas kajuu ta'e bareeda. Waan arraan tana qoma sii dhaaddee an obboleettii ta'e. Yoo ammoo Xiqqoollee ani ammoo ilillumaan jaaladha har'aas boruusi fatiyaa gubbatti ni fuudha kasan taate intalti dhugumaan waatti godha. Naafi atis yoo ilillumaan jaaladha jette obbolummaan xiyyaa fitee jette addaan akka nama akkanatti adda muruutti akkasii adda muramte. Beekama. An tana sumaan Ijaarsallee fi- akkanuma. Aywa. Garuu immoo jabaattee ati maal godhu qabdu beektaa? Intalti tun waan tana laata fatiin tana laati. Garuu waa akka gartee intalti tun fatiyaan tun ilmaan qabdi miskiina. Intalti immoo madgaan akka waan gartee kophaa nyaattu Sa. guddattee akka deemtee fokkottuun tun akka dheetee mana baasanii yaa'ii gootee ijoollee baasanii illee gartee kaa fatiyaa fi isiillee kaa irra waliin darbine. Ati immoo fatiyaa bira jiraattee waan kana godhuu qabdaa. Waan na ajaa'ibu keessaa fatiyaan horiira guyyaanii fi isiin baariin heerumuu fedha intal ilmoo ilmoo irraa dhaluun qaba jettuun san qaama siisan sodaatteeti fatiyaan irraa dhaabbatte moo moo kophummaa sodaattee irraa dhaabbatte maaliif anaa cinaan jirre. Isin Silaa waliin anaa cinaa dhaabbattee jiraadde. isin waliin dhaabbattee bila hafiisaa ta'e isin waliin dhaabbattee ilmaan si afur ilmaan si xiqqishaan Hamzaan amma xiqqishaadha. Sa. Mucaan taan xiqqishoodha. Yoo isaan dhalaan tun jechutti wal qawloon taate ijoolleen tun dhuftee qabatti ijoollee tana qabatti moo ishee ijoollolti. Haadha ilmaaniiti isin. Maaliif atis amma bira jiraattee anillee biraan jira dhaqeetti dallaala ati immoo dalagaa teetillee dhiiftee amma. Amma galee Dalagaa teetillee dhiiftee isii bira galtee akka intalti sun galtee namallee guurrattee kaa dhalaa biraallee takkasii dhalaan takkasiitiin ittiin sheeyitaanii guurrattee akka galtee fatiyaan tun baara yeroo muna dhulkutee jettee intala tana achitti ijoollee fi intala tana fatiyaan rakkoo aangoon fatiyaan tun miskiina. Ati immoo an amaanaa tana bira si dhaammatu fatiyaa tana bira jiraachuu qabda. Yoo achitti immoo namni dhiiraa koo jiruuf ta'e telefoona nadhoo qabda. Yoo baarilee kan dhufu ta'e nadhoo qabda. Baara yoo obboleessa kiyya naannii harkaan wal seenuu baanne karaa mootummaatiin hin qabee karaa mana hidhaa dhiyeessa. Sa. Rakkoon qabu beekadhu namni heeraanis bara Heera nama geesseetis heera namaas ni barsiisa. Bahar ammoo nama heerallee narra beeku jeeti yaada. Garuu immoo hogguu dhalaa waa nama goota namni waa'ee wallaalaa. If hin beeku. Waa'ee wallaalaa if hin beeku. Sunumaafuu daawwattoota hordoftoota keenya isinis waan kana hunda laaltanii komantiidhaaf waa hundaan nu bira dhaabbachuu jettanii Baharillee gorsuu qabdanii Fatiyaallee gorsuu qabdanii akka ammoo gartee intalti tun gartee Fatiyaa miskiina tanaa wajjin waliin qabanne ana fiisattillee himadheetiin jira. Mee asiinis waan itti aanuti. Ani waan hin jiru ni beektanii waa takka bas ani haasoo akkumaan hin beeku isiniin jetti haasoo hin beeku. Isinirraa gabaabsee gabaabduu dubbiidha. Dubbiin dheereessaniif har'a ittiin fe'atan jette Oromoon. Beekama. Intala habeellittii san, intala habeellittii warra baddaa san yoo intala san jalaa dhaabbachuu baate baar yoo intala san jalaa baar jala dhaabbachuu baate obbolummaa tiyyaaf tasaan jiru. Ammaan tan ummaa tiyya dawwalee bilbilaan ammaan tan ummaa tiyya dawwalee Ati waan garuu inni ati irra garuu jiru ati garuu ammaan dhahin waan inni irra amma jiru bilbila takka takka ati mara dhageessisa anallee siin qaba bilbila ammaan dhahin fiidiyoo ammaa Osoo tana dadhabee fiidiyoo ammaa tana marree gaggeessinee jechuun yoo fiidiyoo tana irra kalaalee qabbanaa'ee telefoona keessallee silaa fuudhu hin beeknu. Yoo silaa fuudhee kafattee hafiisa ta'e akkana akkana ani waan akkana akkana kana niin dhiisa kajuullee ta'u hin beeknu beekadhu. Suniif yoo waan kana gartee telefoona keessallee silaa kaasee katitu ta'e atichi booda jechuun warrattillee abbaa keessattillee ummaa keessattillee Bargaraa kayyumtuu ta'a beekadhu. Amma ammaa hoo Bahaarraan tana bakka dhaabbatee na gorsu. Bakka obsitee yoo bira gorsu ni qabda jechuun waan malee deeme bakka bakka malee yoo nan dhaqe hafiisaa teenya bakki tun suraan hin maltu. Bakki tun Sin suraan hin jechuun tolu. ture, Bakka sin naan jaas. jiru. Garuu arraan tana inni Ifii kalata kana seenuun. kalaxa kalaxa dhiirarraan eegame. Inni Waan eegamne. dhiirarraan eegame. Biyya keenyatti dhalaan dhiira jaalala gaafachuun qaanii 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 qaanii. gurguddoodha. Bar nam feetu ittiin bar intalti nam feetu na fuutaa. Dhiirri deemtee jaalala dhalaa gaafatti. Waan ajaa'ibaati. Saniifuu dirqamaan na fuutaanii heerumaanii heerumaanu qaanyiidha nu biratti. Saniifuu waa keenya osoo naaf isii jidduu rakkoon hin dhufu osoo natti isinaar gartee mi. Dhiifuma wajjin. Kabajumaan viidiyoo tiyya tanaas laali maal haafisaan akka jettees barii guutumaa guutuu sii dhaggeeffadhu yooni waan malee dubbaddees dhiifama naa godha. Saniifuu nagiyaan nagiyaan kara ijoollee teetii. Nagiyaan ijoollee teef duraan adiyyoomsi. Ijoollee teef. Kara ijoollee gara ijoollee teetillee yoo galuu danda'uu baatte yoo siifatee hangattee haara walii qabdan qataate. Manguddoollee dabalannee anaa fi hafiisaalleen fatee hafiisa walitti tolchuu hin dadhabnu beekatu. Obboleessa keenya isinis dumaashi keenya ijoolleef jala doomsini nuttis dhiyaadhu telefoonaan su jala kaasi manguddoo nama biraattis dabalanneeti isin lameen walitti raasinaa jennaa beekatu. Dirqama nuti bultii isaatii hojii akka jiraatu feena akka intala tana fuudhu immoo hin barbaannu. Abadan hin barbaannu. Saniifuu baar keenya waan biraa siif hin dhaamu kanumaan sii dhaamu dhufee har'aan tana balloo biratti wanni hin dhufeef jechuun tokkicha kana sii dhaamuuf intala tana jalaa ni deebita moo hin deebitu. Bilbilaas na jalaa kaasi eebar bilbilaas na jalaa kaasi Dirqama, dubbiin dirqama. kalaamni tokko nama biratti waan faayidaa qabu. Kalaama tokko dubbadhu ni dhiisa yookaan dhiisu. Uuma lameen tana bara wanni nuti sirraa eeggachuu jiru. Lameen tana jee yoonii fi intala tana jalaa ba'uu hin danda'uu jetteellee ijoolleen ta'e alayya mataa kiyya gubbaa garteemi obbolummaa tiyyaa fi ta'e haftee ijoollee ta'e mataa kiyya gubbattiin guddisee wajjin jiraadha. Ammoo garuu taniin sii dhaamu ijoollee ta'e jalaa hadiyyoomsi. Ijoolleen ilillumaa fi wanti irratti tolti muka irratti tolti. Ijoollee ta'eef jiraan balleessi saniifuu hara ijoollee ta'eeti. Fatiyaanis waan si goote hin qabdu. Fatiyaanis haadha ilmaan Waan takka waan keetiiti. si Fatiyaan goote. miskiina haadha ilmaan keetiiti. Namni fatiyaa si ga'us hin jiru. Hin jiru. Namni biraa talaalaa biraa gartee niin fuudhattee deemtu kunis Takka fatiyaan tuni keessa. kasaaruma si godhu deemtu malee Sa. namni hanga fatiyaa si ga'u hin jiru. Namni hanga fatiyaa obsa si qabu hin jiru. Bahar keenya dhugumatti karaa fatiyaa dhiyaattee fatiyaa hojii jiraachuu si baasa malee ilillee hojii jiraachuu si hin baasu. Abadan. Yoo fuudha dhugumatti ka barbaasu taate intala bareedduu fatiyaa naa laali jiini fatiyaan duraanuu siin fuuseette intala bareedduu takka laaltee ifumaafuu Haasee akkas hin fuusu. fuusuftu nutillee itti siimna ammoo ilillii tana jala dhaabbadhu tun ammoo teetii miti. Sa. Teetii mitiin siin jaa asumaanuu daawwattoota hordoftoota keenya isinillee waan kana hunda itti dhaamaan isin jaa ati waan sana itti dhaaman. Akkanaas egaa hordoftoota keenya waan biraa dhaamsa biraa hin qabu koomentii jalatti waan gadhiisa deebisu waan akkana akkanaa kana nu barreessaadha. Yaanilleen akkaanii fi yaani ni beektanii yoonii fi inni tola dide dirqamni ni isinafu warra keenyatti dawwalee akka warra keenya dubbii isaa kana baranis godhuun kiyyaas hin oolamu. Yoo tola dide Beekama beekaadha. beekama yoo tola dide. Yoo inni tola dide warra keenyatti simuun hin oolamu abbaan kiyyaas ni jira haati tiyyaas ni jirti nama narra waa beeku jechuudha. Beekama beekama. Isaan kunis obboleessa isaatii obboleeyyan baharii yoo isaan dadhaban karaa warra keenyaa deebisuun kiyya hin oolamu. Dirqama. Yoo warra warra keenya dadhabu ta'ellee warra keenya dadhabe taanaan maali gara kalaas ganaa firummaas wajjin qabnu haalummaa walitti himannu obbolummaa walitti. Achi keenyaan baajabaattee. Yoo warra keenyaas harka darbe intaluma tanaa wajji haa galu shaaraa. Waan ajaa'ibaati. Saniifuu hordoftoota keenya Nu jajjabeessaadha, du'aa nuuf godhaadha. Kanumaan isin dhaammadhaa, dhaamsa biraa hin qabu. Onneen na oowwu jirti, onneen na oowwu jirti, haasawuun beeku, onneen na oowwu Ishee jirti. Mataa qabbanaa'ee- shishnatee qabbanaa'ee saniifuu rakkoon qabu. Nagaan nu turaadha hordoftoota keenya. Rakkoon qabu sanumaafuu hafiiza waan gaariidhaan na dhuftee har'a waan gaarii kanaa ta'e na dhufuun bareedaadha. Anillee gaa nama bira dhabee koomatii jechuun Fatihaa tana bira dhaabbachuu jira. Har'a Fatihaa bira anis ni dhaabbattee atis illee na dhufuun kee waan gaariidha, bareedaadha. Walumaanuu gaa ka Fatihaa bira dhaabbannee baaris karaa Fatihaa deebinu ta'a. Kun rakkoon qabu, har'a waan gaariidhaan na dhuftan jaa. Yeroo hunda egaa waan gartee irra geenyeen akka gartee walitti deebinii fi akka walitti hin deebine kan hundaa'u yeroo hunda waan gaariidhaan gaachee isinii deebuudhaaf akka baarii fi Fatihaan walitti deebinii fi akka walitti hin deebines waan haaraa haaraan isinii deebina, rakkoon qabu asumaanuu Ani gaa. kana beekani bal'oo komachuun ture. Viidiyoo tiyya laaluun dhabdanii, viidiyoon ani raajee irratti dalage atii fi bal'ootu quba qabaa, Bahar bakka keessan bakka inni jiru baasaadha jechuun ture, wallaahi dhiifama naa godhe. Lakkee dhiifama, dhiifama. Nama akkanaatis hin Dhiifama, seenee. dhiifama, rakkoon qabu. Maaliif beektaa, nama gartee rakkate jechuun osoo Fatihaan dumaashiiti hin ta'in abbuma fedheewu nama rakkate nama dhalaa Cinaa keessaa'u dhaabbachuun dirqama. Nama dhalaa keessaa'u biraan dhaabbaa, har'allee borullee daawwattoota keenyaan biraan dhaabba. Saa. Garuu nama dhiiraallee kan rakkate biraan dhaabba. Garuu immoo dursee dhalaa rakkatte biraan Hin dhaabba. qabdu dhalaan. Dhalaan maaliif rakkatte taanaan jaartii namaa taatus, jaartii namaa yoo hin ta'inis dirqama heeraan bira dhaabbachuun dirqama kun. Bira dhaabbachuunis dirqama. Har'allee borullee ani biraan dhaabbaa jeetiin jira. Suniifuu atis illee hin galatoomi. Duraan illee egaa kalaqan na fudhatte. Anillee gaa waama bira dhaabbachuu waama gartee amma kalaqa akka ati gartee kanaan bira dhaabbachuu jira. Atumaanuu atu asumaanuu natti deebitee jirta. Walumaanuu bira dhaabbanna. Inshallah. Nama biraallee walumaanuu bira dhaabbachuun mala, rakkoon qabu. Tanaaf illee rabbi furmaata gaa nurraa itti haafitu, isinillee du'aa nurraa itti godha daawwattoota keenya. Nutillee gaa hanga du'aa itti gooneeti isaan kana gaa Fatihaa fi Baaris walitti dhiyeessinu ni yaanna, rakkoon qabu asumaanuu gaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nagaan Nagaan tura.